Goddanyaa abbaa mana goddanyaa qabdi. Abbaa mana goddanyaa ishii sanii walla barsiisti. Abbaa manaa goddanyaa ishii saniin oola walla barsiiftu bakka eega biyya alaa deemtee wajjiniin jiraannaa beetesaba kee na barsiisi anis dhaqee beetesaba koo barsiise. Beetesaba koo barsiisee inni federaala ture. So Meeksikoo hojjechaa tureyyuu. Innaa hoggaan barsiisu ani amma hojii kana dhiisee hojii uffaa keenya hojjechuu sila barbaannuufuyyuu kanaafuyyuu ani barachuu narra jira. Eega ati deemte ati immoo dhuftee arrafuu sirra jira. Kanaafuyyuu birrii ittiin baradhu naa ergi naan jedhee namni kuni qaalii naa seenee amma akka ammaa kanarree intinaan jennee xiqqoodhaani tole jedheetumani birrii san ergaafii ture. Birrii san ergee erga baratee dooktorummaadhaan eebbifamee ani maqaa nama saniitirree dha'uu nan danda'a. Boota inni itti dhalate Kuyyuudha. Daamxoo Tufaa jedhama jechuudha. Baratee gaafa ani amma bakka nan galaafan waggaa 4 Beerut hojjedhee jechuudha. Nan galaafan naan okay kottu naan jennaan hin galee. Galee ammarree akkasumatti walii gallee biyya Kuweet deemee biyya Kuweet deemee waggaa 2 hojjedhee Birrii oggaa tokkoo bichaa narratti ergee birrii oggaa tokkoo dallaalaan ani ittiin deemee maxfoo turteeyyuu narraa fudhachaa turte. Waan hin beekne jechaadha. Kanaafuu amma nan dhufaafanii ani dadhabee jira hojiinis naa ta'uu dide jennaan bakka ishee ani nama ajjeesetii nama nama xiyyitidhaan rukuteetii Birrii kee kaffalee jira. Ati dhuftus ani wanna ittiin jiraattu qabaatte malee hin beeku naan jedhe. Akkas naan jennaan ani tole egaa jedheetuman hojii koo itti fufee akkasuma immoo ammas Kuweetii hojjedhee hoggaan galu nama kana hoggaanii bilbila irratti bilbilu hin jiru. Mani miini manaa sunirree hin jiru. Hiriyoota isaa hon gaafadhu Gooddanyaa ati beektu turee gooddanyaa sanii ishii fuudhetii ishii faana jiraachaa jira naan jette gooddanyaan namna biraa hoggaan gaafadhu jechuudha. Akkasumattiin boo'ee warri kootirree akka dhiiraf laattaa naan jedhanii hunduu na jibbanii funyaan na qabatanii akkasumatti daandidhaan deemee cimee namumarree kadhadhee immoo biyyuma alaa sanitti deebi'e. Biyya alaa sanitti deebi'ee biyya alaa sana hojjechuu jammare. Garuu gaa beektaa biyya alaa sana hoggaan hojjedhu wanni kun mataadhaa nan baane gizee hunda nan aaraa nan bu'aa waa baay'ee narra gahaa ture. Biyyummaa alaa kanatti irree gaafuma tokko of jedheetoo hojjedhee hin beeku jechuudha. Akkasumatti deebisee ammas immooyyuu by the way ani biyya alaa kana waggaa 10 hojjedhee jechuun danda'a. Birrii xiqqoo hin qaba ture iyyuu immoo amma immoo iyyuu deebisee obboleessa koo gaafannaan obboleessi koo sunis na jalaa balleessee warra kootiinis maaliif balleessitan irratti wal lollee wal dhabnee waanuma qabeenyuma kootii warri kiyya sun irree fuula natti guure. Garuu jechuudha hin danda'ama wanni hin danda'amne hin jiru. Bakkuma sanii ka'ee daadduma sanii deemee waan hundaa san ciniinnadhee gaafinin biyya alaa oggaa meeqa hojjadhee waanan daabboo ittiin bitadhu dhabee turreen jira jechuudha dhugaa dubbanna yoo jenne. Ammas immooyyuu deebi'ee biyya kan alaa kana dhufee hojjetadhee deebi'ee lafa bitadhee ammas achumatti mana ijaarradhee deebisee ammas deebisee ammas Biyyuma alaa kanatti deebi'ee dhufee. Waa baay'ee irraa barachuu dandeessa, keezii baay'ee irraa dubbisuu dandeessa. Kanaafiniin nama kabajaa qabu, nama baqqaa cimtuudha, nama jabduudha, nama jijjiiramtuudha jedhee gorsa ishee agahee indahum isheen balleessillee naan hin jenne ofuma kiyya sammuun kiyya nattaasaye nan balleessee galatoomaa ulfaadhaa jecha isiniin qabu fooqilraas intu fooqilraas. Mataa kiyya gubbaa jirta dhaaramati jedha akkas beektan jecha kana waami. Naatti nuuf fi masii koo achumaa waami namatti qabee si galateeffata kan yeroo hunda nama baay'ee nama galateeffachuu hin beekun jedha lame gochi godhe sun bareedaa ta'e wanna mul'ateef bakka innuu gammachuudha innuu galatan jedha. Wanni jijjiirtee mul'iste sunu galata qaba innumatu miti isaatiiyyuu. Sii galee har'a warroon ati gizee san balleechi siin jedhanii diddee sun yaa Rabbi tamasgeen jedhu. Bakka waan ati gootee argamte kun bareedee mul'ate atuu nama galataatidha. Innuu galata qaba wanna ta'eedhaaf jecha nurraan Paasterummaan natti dubbatiin hin jiru egaa Roomi waami. Paasteriin ati beektu jechu paasteriin kun dhufee kaaneedha, kun dhufee lakkoofsa koo iddoo fiduun beeku, kun dhufee bakka deemna irraatiin jedhaan kana keessa gortee waa biraa natti haasa'achuu dhufte deemna irraa maalti galcheen jedhaan. Ka'uma namni guddaan jalaa ameen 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 jechaa oolu silaan waa'ee giruuppii naannoo isaanii hin beeku. Ilaa Kan dhaga'u. Ilaa masi waa xiqqoo nan dubbadha. Carraa namaaf kennina. Galata koon xumurre beeki. Galata koon xumurre. Galatni koo Roomii haadha manaadha. Haadha manaa kooti Roomini. Kabajami. Ulfaadhu. Rabbi beekumsa qabdu kanarratti beekumsa siif haa dabarsu. Maannoo siif haa dabalu. Rabbi immoo dhageettii siif haa kennu. Hundi si dhagaha. Waan ati jette hundu obboloonni kee kunoo namni meeqa jala jiru hundi isaanii si dhagahaniiru. Jecha kee dhagahaniiru. Imimmaan nama baay'ee qoore masi. Dhugaadha. Nama hedduudha namni boo'u. Nama hedduudha namni dafqasaa dhabee boo'aa jiru. Si galee namni mana kana dhufee dhugaadha dhugaadha masi hon jettee waggaa 2 har'aa kaatee waggaa 2 kan duraa ganne qaam waggaa 2 hon jettee ana jettee hojjette taanaani waggaa 2 keessatti namni of jijjiira. Sin caala beekuu dhiisuu hin danda'a. Waa'ee hojjaa Jijjiira. biyya ormaa sin caala beekuu dhiisuu hin danda'a. Kanaafuu obboloota ko ani haadha manaa koo kana baay'een kabaja baay'een jaaladha. Naaf jiraadhu Rabbi umurii umurii irratti siif haa dabalu. Ana nama waa meeqa qabatee deemu nama hillikii meeqa qabatee deemu anayyuu karaatti na deebiste. Dhugaadha masi ani baay'ee nama hillika baay'ee baay'ee akkuma dura siin jedhe nan godha tanan nan guba tanan nan guba nan ajjeesa tanan nan ajjeesan jedhe allaqa. Garuu ishiin immoo ana cala taatee argamte. Sammuu na jijjiirte. Yaada koo hunda jijjiirte. Si galee waa baay'een gate ani masi dhugaadha. Inni ishiitti dhufee waan hedduu akkuman jedhe kun hundi isaa baheeruma bakka waan biraa akka naa gaxxamame natti fakkaateera. Si galee hin deebita yoo taate nama yoo taate kun deebita bakka allaqe. Si galee naa naaf jiraadhu umurii har'aa gessaa naaf jiraadhu kanuman sin jechuu barbaadaan. Rabbi beekumsa irratti beekumsa siif haa dabalu naaf galatoomi naaf jiraadhu hamaa kee nan dhageessisin Rabbi. Nama miidiyaa kootti na boochisuudhaaf hireen boo godhan. Masi. Dhugaa Rabbi argitee Roomi. Rabbi waliin umurii keessan bakka gammachuu keessan yeroo hundumaa gammachuu keessan waliin teessanii gammachuu kaatanii gammachuu ilmoon keessan baratte iddoo guddaa isinii geesse gammachuu mana keessan keessa uffee jettanii aara galfattanii gammachuu waliin argadha. Ani jecha hin jedhu tokko illee hin qabu. Ennaa tokko Waan immoo ati yoo ilaa masi firummaan keenya firummaan keenya yookaan immoo haasofni keenya miidiyaa qofa irratti akka hin taane ijoolleen baay'een jiru waan ta'eef namni baay'ee walitti dhiyaannu firoomni keenya gaafa biyya ormaatii galtan illee biyya keessatti illee firummaan kun akka itti fufu kan barbaannu. Si galee? Innaa firummaa miidiyaa qofa akka hin taane jechuun barbaada. Ara dhugaa Rabbi waami yoo Roomiin dura koo galte an qaxxiladhedhee bakka Roomiin jirtu nan dhufaa yoommoo jechuudha. Inda'um si Roomii waammadhee hiriyaan koo tokkos hin jirti isintu jechuudha gaafan konkolaataa bitadhu yoo asirraa na danda'ame asirraa galfadhe galfadhe yoo asiin danda'amne immoo Finfinnee keessa siniin qabadhee abbaa manaa kiyyaa si waliin surprise gochuun barbaadayyu. Maatii jaalalaa kana waliin jechuudha. Rabbi Rabbi achumaan Rabbi ga'u. kan yaadde siif haa godhu. Dhugaadha. Wasin taqabbaluudhaaf yamamaadha. Baay'ee Dubartuma Finfinnee irraa cimtuu waan cimtuu fagaannu. waan cimaa yaada beeki. Dhugaa Rabbi waggaa meeqa waami dhugaa atillee galatoomi ulfaadhu waan Roomii haadha manaa kan kee akka haadhaa godhatte akka obboleettii godhatte haadha manaa godhatte kabaja kenniteefi akka isheen hojjettu akka isheen jabaattu waa hundumaan cinaa dhaabbatte Bar akkuma wal jaallachuun jiru walitti bu'uun jira. Amma eeleef gomjii walitti bu'aa, walirraa fageenyi walitti nama buusuu danda'a, namni walitti nama buusuu danda'a. Kana hundumaa walii obsitanii jijjiiramtanii argamtanii an waami siinillee baay'ee tokko galatoomi siin ja'a haadhoo koo ulfaadhu. Dhiirri jabaan akka kanaa kan akka kee dubartii cimsu kan akka kee dubartiif galataa kennu ammallee nuufaa baay'atu siin ja'a. Jechan qabu waame dhugaa rabbi gufuun fuuldura kee hin taa'in karoorri kee yoomillee siifaa milkaa'u baatee galtu gammachuu malee gadda tokkolleen argatiin haadho waan hundumaan milkaa'i. Akkasii baga rabbi immoo roomii dubartii jabduu dubartii safuu qabdu dubartii xiiqoftuu baga rabbi sii kenne. Waami dhugaan sitti hima nuni atis hojjetaa mootummaa ta'uu dandeessa abbaan manaa koo hojjetaa mootummaati usuu isin bira teenye usuu miindaa keessan teenye eegganne ijoollee keenya akka barbaannetti barsiifachuu hin dandeenyu mana ijaarrachuu hin dandeenyu sin jibbinee miti ifata meeqa dandeenye waami ifata meeqa dandeenye osoo nu dhukkubu anan mala hin himadhu malee roomi eengadda gulukoosiin narraa buqqa'e sii galte garuu ani rakkoo kiyyas dhukkuba kiyyas hin himadhu sii gale waa meeqa dandeenye bor nuu darbaa bor abbaa manaa keenya faana gammannee jiraanna jenne waa meeqa tattaafachaa jiraachaa jirra isinis immoo jechuudha yeroo nuti aarree jiruun biyya ormaa ilmoo keenya yaanne isinii yaanne yeroo nuti nacannacamnullee atillee dandeessee sa'aatii kana geessee fi kabajjee waan isheen hojjedhutti hojjette baay'ee tokko ani obboleettiin kan kee dhugaa rabbi gadi jedhee boquu koo gad cabsee galatoomiin siin ja'a haadhoo koo ulfaadhu rabbi ija hamaa hafuura hamaa sinirraa haa qabu. Waamee nama kabajamaa roomee nama kabajamtu bakka na gammachiistan ani kana dhee gammachuu akka amma argadhettu argadheen beeku. Akkasiin siin ja'a ulfaadhaa baay'ee. Masii koo galatoomii ani dhugaa oon dubbadhe waamiin roomaan argachuudhaaf carroomadha. Anatu carraa argate. Anatu ani haadha manaa isaa ta'uufiyyuu dhugaa rabbi anatu diltanyaadhan jedha beektaa. Sirriidha illikanyaadha. Anis immoo illikii nan qaba. Garuu illikiin kiyyaaf kan isaa darajaa qaba. Ani amala qabu keessaa yoon aare silkii cufachuu dasna'eedha beektaa. Maradhee rafuun dasna'eedha. Malsii deebisuu hin jaalladhu. Gizee hunda jecha kana isa barsiisa. Waan Ati tokko akka abbaa balleessa. manaa kooti. Ati akka abbaa manaa silkii cufattaasa. Silkiin cufadhaan. Ittiin deebisu. Silkiin cufadhaan. Bakka illee dheeraa faaju. Sagaleedhaan barbaadu. Sagalumaan barbaadu. Lamin inni ibidda ta'e anoon ibidda ta'e inni abbaa baasna kaamasiiti. Ani bishaan odoon ta'e hin dhaamsu ibidda sana. Odoon jalaa ushee eenyu taasa. Odootti deebise eenyu taasa. Yaa Ani kophaa immoo isaa silkii haasa'u. manni cufu sana iyyuu na danfisa Sana roomi jalaan akka calqisa. na gaafisa. Isaaniin booda garuu dhiifama dhiifamatti amanin jedhaan waan tokko dhiifama laphee dhiifamaa qabaadhu jedhaan. Inni immoo dhugaa kiyya fudhatutti dhiifama hin beeku waamin dhiifama siin godhu. Dhugaa kiyya san naa galche dura siin jedha. Amma amala isaa san bareechinaan waan ani balleechinallee bakka dhiifama balleechee jiran jedhaan. Isa eega inni isaas gammachiisu ta'e jechi kun sii galee eega balleechaa koo amane balleechaa kee amane naan jedhe maafan ishiin jennee filatti daareessin. Jiruu kiyyaaf jecha isaa odoo hin ta'in sii galee maaliif mee inni waa ittaa gammadu anuun balleechine wanni dhiifama jedhoo min chiggiraalle wanni narraa citu jira nageenyan argadha malee ciqiciqii san keessaa bahee wada salaam koo hin dammee daaqaan lokkoo. So kanaafiyyuu dhugaa rabbi natti carroomtu dhallame hawwiin biyya arabaa kana dhufee bara meeqa hawwee bawaamee tamallesallee isarratti naa deebi'e gaaffiin kiyya bara meeqa. Gaaffiin kiyya bara meeqa haga barbaadde jabduullee ta'uu haga barbaade akkan barbaadetti illee Itoophiyaa dhaqee galu ብዙ ነገር ክፍተት qaba ture sii galee masiitii. Waan baay'ee naa qaba banamaa naa cufamuu walidaa beektaa kophaa ta'ee tokko. Garuu namni kun dhufee maal godhe baay'ee kiftatii san hunda naa daffane naa cufee dhuffoo hin jedhe. Afura dheeraan baafadhe odoo biyya hin galin nan boqadhe beektaa. Beetee saalgabaa odoo mana hin galin odoo mana waliin hin jiraatinan boqonnaa argadhe bakka. ትዳር የሚሆን ትዳር የሚባል ነገር ውስጥ ገባሁ። በቃ jira miti wanti tokko ba'aan guddaan tokko sirraa bu'u ba'aa guddaa tokko narraa buuse. Kan ofii kiyyaa duraan kiilootti qannasee sa'a 24 assaabee yoom xumurama yoom as ga'a eecha dhaqa eecha bayyadu san ofumaaf qiqlalli godhee narraa fudhate beektaa. Takkumallee naan hambisne bara. Kasi ga'ee jira assaabni ammaan achi sirratti dhaabbachuu qaba. Kana caalaa eebbifamuun jiraaree obboleettii jira kana caalaa eebbifamu. Kana caalaa maaltu jira roomi abbaa abbaa lammaffaa. Namni dhufee gisee hunda bu'uula isa qaawwa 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 keessii guutu dhufee sii guutu. Yoo ati loltes lola keessan irra sii darbee yoo ati aartillee aaruu keessan irra darbee dadhabee isa aatiin qabu odoon jedhin odoo ati yaadin bakka sanitti sii ga'ee argamee Gizee bakka gizee san sirumaayyuu akka giddeetaa gootee itti kennitu caala eebbifamuun hin jiru. Kanaaf natu carraa qaba malee isaa miti. Waaqayyo inni immoo hin beeka. Akkan ijoollee teenya fi isaa jiraadhu immoo hin beeka. Amma achi ofii kiyyaa odoo hin ta'in akkan si'i jiraadhu hin jiraan gizee kamiyyuu. Dhaga lubbuun koo lafa kanarra jiru. Dhugaa Rabbi. Ijoollee teenyas waan godhuu qabnu bakkaan gaanne Rabbi galannaa ga'u amma achi si'iifan jiraadha jechaan hin jira Rabbii gadi. Kan dhiiraan illee akkas hin godhinaan jedhaami ijoolleedhaan maafan jedhe kaan bakka biyya arabaa taa'eeti nan uffoo jedhe odoon galee. Odoon galee nan boqadhe maal gootu. Gaafan galee immoo Roomii aga ka mana. abbaa mana isa kaanii fi jechuudha kan qilleensarra wal baree fi kan akka keessanii hin jira tokko wal qixaa miti bar. Yakkan. Tun abbaa manaa kee qofa osoo hin taane dhiirri akkanaa jechuudha. Bakka haadha kee sii bu'aa, bakka obboleessaa sii bu'aa, bakka obboleettii sii bu'aa, bakka waan hunda kee. Atoo amma foon kee kana baccaqxee kenniteefi sin mararu. Sin mararu waan Foon miti siyyee foon miti inni yoo xiqqishuma fuula gurraacha'ee an huura ofii kiyyaa gurraacha'uu naa wayya. Isa rakkina isaa dhaga'uun ani rakkachuu naa wayya dhugaa rabbii siin jedha. Ah, Romiyyee Haasaa dhufee haa. Hayi Saara haasa'i. Akkam jirtu hundi keessanuu nagaadha? Jirra akkam nagaadha. Galata Rabbii nagumaa miti. Jirra galata Waaqa. Baay'ee das nama jettanii Roomii gizee baay'ee jala taa'ee kan dhaggeeffadhaa ture jiraanii Roomii gizee baay'ee nan dhaggeeffadhaa beekta waamiin Waaqayyoon umrii isaanii irratti irratti darrabee isaanii haa kennu baay'ee das nama jedhanii waa baay'ee nama barsiisanii isaan irraa barannee yoo jijjiiramuu baanne ingidihi kanaan booda እኔ እንጃ እና isaan ani miidiyaan isaanii kana dhugaan jedha Waaqayyoon akkanumatti ol isaan kaasee miidiyaa guddaa ta'ee bakkee itti deemnee rakkina keenya itti himannu bakkee rakkinni keenya ifa ta'u nu haa ta'u isaanii manyaa gizee hundaa jechuudha karaa mataa kootitti minyuuti kootitti. Isheen irree akkuma nuyi kana hojjettee bu'aa bayii baay'ee geess baatee bakka kana geessee asitti immoo iyyuu nu akka ishee irraa barannu nu godhuu keenya baay'ee tokkoon ishee kabajaa baay'ee tokkoon ishee jaaladha. Yaa galatoomtu fayyaa ta'aa jiraadhadha. Ani Roomii waanan dubbisuun qaba kanaaf mana keessan kanatti qoraa jedhe. Maali Roomiin hin dhufti hojii irra jirti kunoo abbaan manaa Roomii hin jira waan waa'ee maalii irraa gaafachuu barbaadde waa'ee jaalalaa moo waa'ee lafaa moo waa'ee bakka bu'insaati. Egaa ani gisee baay'ee nan dhaggeeffadha beektaa waa'ee keessan kana. Anirree akkuma nama kaanii nyaatamaan ture nyaatamaan ture nyaatamaan ture achi keessaa bahee immoo har'a galata waaqati bootaan dhaabbadhetu jira. Gisee tokko tokko ijoolleen dheengadda akkasitti akkanatti dhiira malee hin jiraannu jedhanii bo'an argee tanan dhiira malee jiraachuu hin danda'ama yoo cimtuu taane dhugaa bakka nani ka'ee bakka nani bahee nama oduu hin ta'in waaqatu beekaa. Egaa ka mistira hunda bahanii ni matanii miidiyaa irratti beektaa irraa irra bichaa akka namni irraa baratu namatti himan malee jechuudha.